keessaa warra maallaqa isaanii asiif achi osoo hin jedhin sin cinaa dhaabatanii reeffa baay'isee galchanitti haa galatooman ammallee har'allee borullee jechuudha. Geeraa kana gaafsanaan bare laal. Amantiin isaa ka biraa reeffa ishiitii 33,000 ol riyaala 1000 jalqaba irratti kennaa ture. Namummaa faallaa kanaa garuu ijoollee jalduu toora keessanitti dhalatantu nurratti duulee nu arrabsaa ture. Dhugaa isinitti hima. Kan amantii baay'iseen hordoftu hordofantu warra namummaa hin qabne toora keessanitti dhalatantu anumaa kanallee nu xiqqeessee nu arrabsan. Yeroo jalqabaatiif miidiyaa irratti kan namni afaan natti bade hammeenyummaa naan dubbate waggaa kudha wayii tureera. Aartii keessas naannoo waggaa 18 tureera. Bara kanan arge miidiyaa irratti sababa baay'iseen namni na xiqqeesse jechuudha. Nama lamaa sadi. Maaliif ajandaa tiktookii godhachuudhaaf dhugaa mucayyoo dhoksuudhaaf waan biraa tokko hin qabu. Waan itti hin amanne hin dubbannu, waan itti hin amanne tokko irratti hin haasofnu, namaafii miti ofiif gaarummaa keenya dubbanna. Callisuun hin barbaachisu jenneeti. Aga jirru walii taana jenneeti. Kana kana irratti maalan argare cichoominni isin bira jiru gaarii ta'uu isaati. Geeraa afaa dubbisi. Geeraa afaa jala jira. Geeraan amma lulluuqqii godhateera. Maal amma afaan keetillee laalamma waan gaggaarii nyaate geeraan dhugaa. Waan gaarii nyaate. Waan gaarii nyaate. Dhuguma isin jedha. Hin kolfa laali. Nyaata qaalii nyaata jechuudha. Akkam jirti nagaa keessanii? Biyya sana Akka nagaa maalii qabna? dhufte. Nyaattee quuftee dhufte kunoo. Nyaattee quuftee fakaa shambaa jettee nutti dhufte akka maalii qabna? Maal akka maal qabna kunoo akkamatti jirra? Akkasumatti jirra akkuma kaleessa. Maal jedhu nyaacha? Maali gaa keenya nyaatan jedhamu bo bishaanuma dhugne malee. Waan argine. Midhaan nyaatu amma nama nyaachaa jira maalii akka qaba midhaan nyaachuu miti amma soomanii rabbiif jiraachuudha malee namni midhaan nyaatu baay'ee nama namummaa maalii qaba nyaata maal irraa goota soomuun gaariidha amma nyaata gaarii nyaattee hojjennu bar argeen jira waan taateef isuma sanuyyuu argeera isuma sanuu maaliif wajjin lulluuqqannu gaaf tokko tokko miiraa himatan ta'anuuf illee waan gaariidha guyyaa tokko wajji soomni aga dhumutti Abshira bareeda abshira ture. wallaahi himma rakkoo tokko hin qabu inshaallah. Ilulu kana wajjiniin inshaallah. Bareeda miti Akkam soomni. jirtu nagaa qabdu nagaa ta fayyuma. Hin jirra hin jirra. Baga nagaa taatan hundi keessanuu. Ayyee maatii hunda keessaniyyuu maatii mucaatti rabbi sabiriya kennu. Mucaan maashaallah wallaahi carra qabeessa qabdi meeqatu gatamaara meeqatu baraatti taree reenfate nyaataara. Amma kana mucatti wallaahi Nasiiba qabdi isiin utuu ololli kun irra geeffamu utuu ololli gamaa gamana duullitti banamu galuu isiitti baay'een gammadee garuu ala kaleessa nam maatiin mucayyoon kan kooti jedhan baay'ee tokkoon gammadee achu ammoo utuun hin rafin taatii tana ga'ee taatii ja'a walakkaatti hin rafe utuun hin rafiniin amma dhugaa baafadhutti baay'ee tokkoon itti gammadee bakka achuma ergantina achuma hin rafe iyyuu. Waan itti bahe hin barre innaan ka'u manni cufamee jira. Maatiidha rabbi sabiree kennu dhukkubsataa ta'anillee rabbi na fayyitu abshiraa dhukkubsataa nuti isinii wajjin jirra waan humna keenyaatiin isin bukkee jirra jechuun hin barbaada kanuma malee dhaamsa tokko hin qabu. Waa humna keenya amma rabbi nu dandeessise numa gargaarra inshaallah dhukkubsataallee numa yaalchifna waa tokko abdii inshaallah. Dubbadha. Baay'ee galatooma yaa'u waan jennu walii wallaalle galata guddaa nurraa qabdu. Baay'iseen duutetti yookas immoo ishiin boqotteetti nama du'etti hafu yoo hin taane nama jirutti hafu seenaa kana kan hojjete immoo yaa'u ijoollee keenya ijoollee Oromoo waaqeffataa yeroo hin jenne musliima yeroo hin jenne yeroo kutaadha wal hin qoqqoodin Ijoollee biyyaa miti, ijoollee firaa miti isa dhugaa dubbachuudhaaf. Aarsaa guddaa kan nu wajjiniin kaffale ijoollee yaa'u eenyummaa isaanii hin beeknedha. Galata guguddaa nurraa qabdu isin galateeffachaas turre waraabbiin hin jira. Ammallee galata guddaa nurraa qabdu isa dhugaa dubbachuudhaaf. Cinaachi keenya akka gar tokkotti ciisee rafu nu gootanii wanta baay'eetu jira yoo garagalchinee ilaallu har'a jechaadha. Reeffi ishii akka reeffa ormaatti dhufe yoo hin taane reeffi ishii jechaadha akka baala silxaanitti VIP dhaan dhufee gaafa warri maqalii sun birrii isa qixxeedhaan galchan waa tokkotu na garrame. Obbo Daawud baay'ee tokkon garramsiifadhe. Maalummaa isaaniillee baay'een garramsiifadhe. Miliyoona tokko tuqaa shanis otoo ta'e uummanni Oromoo kun xiiqirratti walirraa nafu waanta ta'eefu uummanni Oromoo galaana rakkina irratti rakkoo irratti eenyumtiyyuu intin hin jedhu. Inuma galchina galchuu isa kan akka uummanni Oromoo nu biraa namni nan beeka. Ragaa qulqulluu wajjiniin obboleettiin keenya Gara kana akka dhuftu VIP dhaan godhamee boo'uu hin qabnu turre, garaadhumaa fi aadaa ta'etu boonye malee nuti har'a silaa boo'uu hin qabnu turre. Egaa maal godhu, hiddi bakka cittee dhiiddee Oromooni. Gaafa nuti namni lafa guutee eegnu, isaan garuu nu naggeen arge, nama sadi moo nama afur ta'anii akka attuutti reeffa achii baasan. Innumti kun iyyuu immoo kabaja tokko. Ijoolleen jechaadha, ijoolleen biyya keessa jiran, ijoolleen guddataan faa bakka dhufanii nu dubbisanii turan. Ani bakka jira, miira keessan jira sa'aatii san, isaan irree thank you jechuu illee hin dandeenye. Dhugaa dubbachuudhaaf galata guddaa nurraa qabdu. Yeroo tokko tokkos beektu, sareen ofii guddisanis nama nyaatti. Ta'uu qabna. Seenaan bor nama gaafata. Afaan Oromoo dubbanna. Miidiyaan nama keenyatti fayyadamaa jiru TikTokiin kun baay'ee ulfaataadha. Namoota afaan Oromoo dubbachaa Oromoo xiqqeessantu baata. Waan isaa irraa wallaallaa jirra. Maaliif garuu namoota gamnummaa qaban, namummaa qaban baay'eetu jira. Namumti nama gargaaru as jala taa'ee immoo beekaa follow guddaan qabu. Nama 150 qabatee nama gargaaru as jala dhufa baay'eetu jira. Warra jechaan nama miidhan caalaa warra gochaan waan gaarii hojjetan as jala jiran baay'eetu jira. Namummaa nama gaafata waan baay'een jechuudha. Yeruma kamiyyuu, yeruma kamiyyuu gaarii Oromoo akka dubbattan, eenyummaa keenya, safuu keenya, duudhaa keenya hiine, amantii walii kabajnee akka bakka jirru akka dhalootaa taanu abdii guddoo isinirraa qabna. Abdii guddoo isinirraa qabna. Warra as jala jirtan hundi keessan, namoonni tokko lama jettanii aga dhumaatitti reefi baay'isee bocaa akka galu waliin dhaabattan, maqaa uummata Oromoo bal'aatiin galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Akka kiyyatti, jaalattus jibbitus, kan dheebote bishaan barbaada. Kan beela'e nyaata barbaada. Kan dhukkubsate dawaa barbaada. Kan gabroome garuu bilisummaa barbaada. Sun dhufuudhaaf akkas jechuu. Kanatti akkasitti yoo jiraatte furmaata jedha kitaaba kee, furmaata jedhu. Kana hunda taatee jiraachuudhaaf garuu namummaan si keessa jiraachuu qaba. Oromummaan gochaanii si keessa jiraachuu qaba. Lafee warra kufanii dhugaa dubbatti. Lafee warra kufanii dhugaa dubbatti. Ufitti qabiisa sabaa jajjabeessaa deemi dadhabaa. Bakka mallatti kuftaa, daandii dharaa lagadhu. Biyyaaf gaachana ta'i, imaanaa sabaa baadhu. Imaanaa sabaatii miti, kan tokkoon tokkoon isaa kan waliituu baachuu hin dandeenye baay'een namaa. Jabinni nama arrabsuun dhufu hin jiru. Jabinni nama guddaa xiqqeessuun dhufu hin jiru. Jabinni du'aa boollaa baaftee xiqqeessuun dhufu hin jiru. Jabinni gaarii nama hammeessuun dhufu hin jiru. Namni namummaa qabu nama arrabsee gatii takka baasuu hin danda'u. Kanaaf warri jalqaba irraa kaatanii akka bakka jirtanii, ana bakka kamittuu nama ta'ee, nama namarraa dhalate kaniifuu ta'ee darbuun barbaada. Hiikkan jireenya keenya bakka jirutti namaa ta'anii darbuudha. Bakka jirrutti. Namoonni baay'ee soomana qabda waan taateef, maqaa keessan hundaatiin galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Geeraa raayimata godhattee waan gaarii hojjette, namummaan kana qabaa. Odoo nama ilaalchan hin qoodin bakka jirtu mana gargaarsa lamaa sadii keessatti nu biratti hirmaachuu kee argee ture. Kan akka Gumaa Shoof jira, mucaa Jimmarraa, mucaa jabaa Oromoo waan guddaa hojjete. Kan akka mucaa seenaa walisoosan 300,000 gumaachee yaalchise. Namoota namummaa qaban mana mana jira, ilmi dhiiraa namummaa qabaatee seenaa gootaa beeku, jabina dubbatu jechuudha. Garuu warra asirraa faallaa namaa deeman baay'achaa dhufuunsa rakkisaadha. Duuti baay'isee nama baay'eedhaan wal dubarsiisee jira. Duuti baay'isee nama jiraatti du'e baay'ee nu barsiisee jira. Jireenya garaatiif kan boru hin dabarre. Jireenya garaatiif kan boru hin dabarre. Dubbii arrabaatiif kan ijji nagarre. Namaaf jiraattee dharaa bakka laattee seenaa kee hin busheessin. Haqni yoomuu haqaa. Dharri dhugaan baqaa. Hiika haqaa beeki. Murtoo haqaas eegi. Dharri urtoo qaba. Haqni murtoo qaba. Murteessi murtii haqaa, dharri ofiinuu baqa. Dhumni isaa ofiin baqeetu warri kun daa'ima isaanii awwaallatan. Warri dhara godhee shira godhellee hundi isaa achumatti hafe. Achumatti hafe. Dhugaa hundee cimsii kan sobaa balleessi. Dhugaa hundee cimsii kan sobaa balleessi. Namni abdii qabu yoo kufes abdii qaba. Dhiira onnee sibiilaa kan akka maatii baay'ise akkamii namileen caba. Nama duuba jira. Nama namummaa qabu duuba jira. Ijoollee biyyoota arabaa keessatti rakkoo beekantu duuba jira. Nama gatii dhala namaa beeku duuba jira. Kanaaf reeffi mucoo tanaa galuu danda'e. Nuyi miti, jabina rabbiitiin jedhe jechuudha. Kanaaf hundi keessan warra as jala jirtan, akka bakka jirtanitti ijoolleen keenya biyyoota arabaa keessa jiru osoo rakkoon tokko irra hin gahiin duratti akka gargaarru barbaanna. Barumsa akka kennamuu barbaanna. Gasti akkanaa kanarratti waan gaarii dubbachuu barbaanna. Keessa wal ijaarree ijoollee keenya gargaaruu barbaanna. Guruppii hidhatanii ijoolleen dubartoota wal jajjabeessuudha qaban. Baay'een namaa jireenya isaatu bittinneessaa jira. Ilmoo lama, dhimmoo sadi da'ee gara biyya arabaa deemaa, gaafa achii deemu gaa'elli jigaa, ilmi namaa daandii irratti hafaa jira. Gatiin dhala namaa hin jiru. Hiika haadhaa wallaalaa jira namni. Haadha jechuun gatii akkamii akka taate wallaalaa jira namni. Jireenya wal wal wanna baay'ee keessatti jira jechuudha. Kana kana irrattuu namni gatii namaa beeku wal jajjabeessuudha qaba jechuu barbaadetuni. Dhiisa ejjennoo dharaa, fakkeessa fabbaa garaa. Dhiisa jennuu dharaa fakkeessa babbaa garaa, dhiisi dharaan boo'uu, dhiisi dharaan boo'uu, Oromoo gandaaf foo'uu. Dhiisi ejjennoo dharaa, dhiisi ejjennoo dharaa fakkeessa babbaa garaa, dhiisi dharaan boo'uu, Oromoo gandaaf foo'uu, hiikkaa takka hin qabu. Dhugaa hundee cimsii kan sobaa balleessi. Namni abdii qabu yoo kufes abdii qaba. Dhiira onnee sibiilaa akkamii namileen cabaa. Qabadhu xurree gootaa. Qabadhu xurree gootaa kan Taaddasaa Fagarii, kan Elemoo Qilxuuf daandii Magarsaa barii. Xurree santu hin jirre, seenaa gootaa wallaaluu waan baay'ee nama gooti. Mana as keessatti baay'ee yoon dubbadhu, anaa kanarratti seenaa badaan hojjetame gastii kanarra baay'ee jira. Namoota jiraatti du'anii gatii namaan beekne baay'ee jira. Gaafa asirraa dubbannu garuu namoota jajjabaan akka jiran beeka. Namoota jajjabaan akka Biifolee fa'aa, namoota jajjabaan akka Abuu Alarraa reefi mucoo kanaa akka godhaffaan. Gatiin dhiiga qaleessaa imaanaan goototaa, madaan dhalootaa madaa qubaa ta'e akkamiin gargar footaa? Akka itti gargar foonu yoo dhabne, tokko ta'uun gargar fo'uu dadhabne dandeenya. Hundumaafuu warri fira fakkaattee si waliin odeessiti. Alagaan michoomte gubdee si bobeessiti. Hireen ilmaan Oromoo yoo taate baqaaf kaachaa, hunduu dabareen dhufee saba koo maraachaa. Warra maraatee jiraatti du'ee dhugaa namaa keenyaa dhosku bakka hin kenninaati. Dhugaaf haqaan lafee warra kufanii dhugaa dubbatti waan taaneef, dhugaarra dhaabannee wal bira akka dhaabannu abdii guddoo qaba. Namni keenya yoo namni gatan tare ulee namatti guurrachuusaa ofirrattuu waa baay'ee argeera. Yoo ati rakkatte rakkoo sitti dabala. Du'aa ofii galfachuuf rakkoo maatii kanatti dabaluun kana asirraan jalqaba. Iddoo san nyaanni hoqqata jechuudha namni. Kanaaf namummaa keenyaan afaan Oromoo dubbachaa Oromoo salphisuun, afaan Oromoo dubbachaa safuu Oromoo cabsuun, afaan Oromoo dubbachaa duudhaa Oromoo cabsuun, Oromoo fakkaannee akkaataa amantii keenyattiin wal safeeffachaa deemuun gaariidha. Nama jajjabaa humna barates jala taa'ee nama dhaggeeffatu baay'ee jira. Bakka itti yeroo isaa dabarsu dhabe nama baay'ee jira. Osoo asirratti wal fayyaduu dandeenya. Kana booda appilikeeshinii miidiyaa hawaasaa kun maal ta'uu qaba? Safuu Oromoo irraa, eenyummaa keenyarraa, waa'ee keenyarraa dubbatee, gaarii Oromoo dubbatee, oomisha walii qabnu itti wal beeksifannee, waan qabnu ittiin walitti gurgurannee, rakkataa keenyaaf rakkoo isaa oolchuu. Ani Geeraa Shoo asirratti bare. Gaafa Geeraa Shoo gaa'ela uummatu, gaafa Geeraa Shoo gammachuu qabaatu bira dhaabachuun qaba yookaan hiikkaan qabu. Bakka jirutti gargaaruun qaba. Asirratti wal baruun keenya beektee rakkoo waliis baruudhaaf, rakkinas wal oolchuudhaaf, yookaan nama jiraatti du'e taanee asumaaf asii hoqqachuu miti. Oromoo irraa waa eegeda taanaan ofii keetii Oromoodhaa gaarii dubbadhu. Oromoodhaaf waa hojjechuu barbaadda taanaan ati Oromoo ta'e nattaasa'i. Qa'ee maatii keetii Oromoo Oromoo urgaa'uu qaba. Oromoo fakkaachuudha qabda ati mataan kee. Namarraa waa eeguun dura. Afaan Oromoo dubbachaa Oromoo salphisna taanaan atuu hiikkaan qabdu. Uffata aadaa Oromoo uffachaa Oromoo fakkaachuu dhiistee waan bira fakkaata taanaan atillee hiikkaan qabdu. Amma miidiyaa irra jirra. Warra asirra jiru akka hin qabu akkaataa malee nu godha. Baay'ee nan dubbisinaa, Geeraa kana naa guddisaati. Afaan soomanaa qaba maali? Baay'ee baay'ee beektaa. Gara biyya alaa kana warri jiru Geeraa gara keenyatti garagaraa liqimsaa nuu sifaa jechuudha. As garagaltanii osoo nyaattanii liqimsitanii bar nuu sifaa. Neetwoorkiin amma waan achi as garagaltanii fayyadamtanii nu hojjeta daatan. Kana kanatti jirra Geeraa. Soomanaan mareef lulluqqii goote waan taateef baay'een dudubbannu. Geeraa. Keessatti nutti tolee nan baay'ee isaa nutti tolee nan dhaggeeffata irraa. Qeeramtoon dubbatu qeeramtoon carraa kan dhufa natti fakkaata. Edaa as keessa jira. Nama gurguddaa as keessa jira. Edaa maal taate, nama gurguddaa as jala jira dhiisi. Warra asirra jiru kunis asuma irra jira jechuudha. Nama gurguddaa as jala Qeeramsa jira. Kana yoo carraa kenninaaf inni reed dhufa natti fakkaata. Hunduma keessanuu nagaa jedheera. Nageenya isiniif haa ta'u. Nagaa si aamin siif illee haa ta'u. Yaa, ani waan dubbadhu waan baay'ee hin qabu. Dhaggeeffataan ture, jabaadhaadha. Hundi keessanuu maatiin baay'isees at least boqonnaa sammuu baga argatanii jedha. Waan biraa miti. Sammuu, boqonnaan sammuu waan guddaadha. Yeroo tokko tokko warra wal nyaatu gidduudhaa waa nyaatus kan jedhan jira mammaaksi Oromoo kuni. Ofumaa walirratti duullaa, ofumaa waan baay'ee kamis ta'u ta'ee argineerra. Ta'ee argineerra. Wanni guddaan maalidha? At least imimmaan ofii buusanii bo'anii hawwaalataniiru. Kan kana caale hin jiru, boqonnaa sammuu jechuudha. Rabbi jannata haa qananiisu. Namni hundumtuu dabaree ofii eeggata malee nu hunduu gara sana ni deemna. Namni hafu hin jiru. Garuu akkaataa itti ta'utu immoo yeroo tokko tokko namatti gaddisiisa. Gaarii ta'e waas baranneerra, gara fuulduraatiifis qophaa'aa jirra. Gara fuulduraafis of qopheessinaa jechuudha. Barnoonni itti fufa. Barnoonni hin dhaabatu jechuudha. Isa kanarraa waa baranneerraa borus ittuma barataatuma itti fufnaa jechuudha. Mubaarak gamanumaan guddaa galatoomi jechuun hin barbaada. Mubaarak kan gandaa godhanii warri nutti himanis, kan amantaa godhanii warri nutti himanis, nu hamman itti dhiyaaddeetti ani ofii kootii argeera. Guddaa galatoomi jedhaani. Gamanumaan artist Tufaan illee yeroo baay'ee asiin dhabamtu, yeroo baay'ee waliin dhaabatta. Mubaarak arrafamaas haa ta'u, maal maalis waan hundi fe'e akkuma ta'ettu haa ta'u. Kan dhufu caalaa boru guyyaa hambiraati. Social media kana silaatti fayyadamne waan baay'eedhaaf itti oolla. Sila waan baay'ee waan gaarii ittiin hojjechuu dandeenya. Waan gaarii waan baay'ee itti wal fayyaduu, itti walirraa barachuu, itti wal bira dhaabachuun ni danda'ama. Garuu kan keenya egaa warri beekan hima itti fayyadamu, warras warri hin beekne garuu asuma si biraa gabbee mataa kee gaggombisee sirra dhaabbata. Isheedhuma bichaa akka itti gadi naannessan baraniiru. Ishuma bichaa akka itti gaggombisan baraniiru. Smartphone fayyadamuu ni beeku. Kanuma jechuudha. Kanaaf waan baay'een jedhu, hundi keessanuu galatoomadha. Warri zoomarra jirtanis zooma gaarii isiniif haa ta'u, dhumatuuf jira. Warri lamaanii akka amantaa Ortodoksiittis soomarra jiru. Akka amantaa Musliimaattis soomarra jiru. Kan itti wal yaadannu, kan itti dhiifama walii goone toyi gara qulqullummaadhaan gara fuulduraatti deemnu nu haa taasisu. Kan darbe kan irraanfannu nu haa taasisu. Kana caalumaan jedhu, geeraa carraa waan na kenniteef ati immoo galatoomi. Mubaarakin illeen harka fuune jenneerra. Eres, welcome, bro. Jirtaa? Galatoon, fayyaa akkam? Alhamdulillah. Yaa, gidduu kana busy ta'een bade, xiqqoo mul'atutti hin jiru. Abshir, bro, abshir. Yaa. Kanumaan dubbadhaa. Geeraa, galatoom. Ayyee, namni biraa namni dubbachuu barbaadan dubbadhaa. Qeerransa fa'aa, qeerransa qalbeessaa warra yeroo hunda nama gargaaruudhaan beekamedha, beeka. Hin beekna, alaalumaa wal beekna kecha kecha. Isintu haaptaap gochuu dide malee silaa dabbasaa kee kana narraa ergifatte illee naa deebise ture, hin dide. Narraa ergifatee biyya ormaatti baqatee naa deebisuu dide. Kun rakkoo qabu, namni waan baay'eedhaan wal ganaa jira waan taateef rakkina hin qabu. Nama baay'eetu ofillee ganee namummaallee oromummaallee ganaa jira waan taateef dabbasaan rakkoo hin qabu. Amma ilaalcha dabbasaa hin qabnu, ilaalcha namummaa walii Maali kan qabna keetiin jechuudha. tokkoffaa bahe miti maa isa keetiin filatamaa ta'e bara dabala tokko. Isa Kunoo keetiin himatamaa addunyaa asitti irratti dhufe, galmaa himatamaa tokkoffaa asitti dhufe, dabbasaa koo fudhatee baqatee ture. Amma immoo yeroo namni rakkatu nu bira dhaabachuu isaa beeki. Nurraa amma cubbuu hojjete sana ofirraa dhiquudhaaf maallaqa yeroo namni rakkatu gumaacha laal. Cubbuu hojjete san laal. Akkasitti namni ofirraa dhiqa gamni. Namummaa isaatiin jechuu akka jirutti bakka jirutti. Kana kana faatu nu duukaa jiraa jechuu barbaadanii qalbeessa qeerren nama hedduu Maarqos faa warra aga dhumaa sa'a 3 aga sa'a 11 halkan keessaa sa'a 8 9 teenyu teechuma dadhabu dhufaniit hin deebi'anii konkolaataan oofaa jira akkasan jira jennaan, nadaajiin biyya keenya baay'ee qaaliidha waan taateef bishaan itti isin nyaayina jettee as garagalaa fayyadamaa network inni data fayyadamnee hojii dabarsine. Ammatti qeerressaan tapha game qaba. Tapha game qaba. Keessan bilbila na dubbisi, bilbila kee naa kenni, karaa WhatsApp wanni na dubbisi, guyyaa sagantaa keessan dirqama kiyya ba'uun barbaada. Beeksisa nurraa eegamuun iyyinaa. Si hojjennaa, si waliin jirra. Namummaan kee silaayi konkolaataa gaarii qabadhee akka gaariin jira jetteetuma nyaattee manuma fincaanii deddeebiteetuma sii du'e sii kufee faa jettaa iyyuu ta'uu didde beeyte. Cubbuusan dabbasaa koosan deebisuu dadhabnaan amma ofirraa dhiquudhaaf nama gargaaraa jira jechuudha. Nama gaarii ta'uu keessaa kan dubbadde, dhiifama guddaa. Geeraan beekuu baachuu dandeessa. Akkasitti nutti kolfa laal. Baay'ee bareedaadha. Rakkoo Garuu qabu. immoo rifeensi inni record cabsisa keetii kana natti fakkaata. Artisti Tufaa, Record galatoomi. addunyaa irratti galmeessee ture. Rakkina qabu, na dubbisi. Keechaan na dubbisi, lakkoofsa na tajisu yookaan immoo guyyaa sagantaa isaa irraa rafnu dhiyeenya kana game wayii tapha qaba. Cinaa dhaabbachuu qabna jechuun beektee namoota nama support godhanii galateeffachuu barbaaden malee waan biraa miti ani. Namoota jajjabaa duuba teenyee dhaggeeffannu jira. Warra immoo nama xiqqeessuuf caala namoota nama utuban nama baay'ee jira jechuudha. Ammuma kana as duuban dhufu barsila. Jiruu gaarii jiraata, maal gochaa rakkina namaa dubbata. Baay'een namaa waan gaarii dhugee waan gaarii nyaateeti cal jedhee waan biraa hojjetaa tura. Akkasumatti waan gaarii godha namni bakka jiru. Yeroo isaa qusachaa konkolaataan oofaa jiran eeggaddaa jechaa 10,000 kennaa nama shan ja'a torbee kana keessa ji'a kana keessa nama hedduu irratti hin arge qeerrensa. An nama nama gochaan dhala ofii bira saba ofii bira dhaabatu nan jaaladha. Yookaan qeerrensi dhufee gamoo biyya natti ijaaree jala dhaabateetuma sitti Akkas dawwalte. gaarii Oromoon hojjetoo taate gaariin ta'u jechuudha. Gamoo inni ijaaru caalaa seenaa inni nu wajjin hojjetu gaarii. Rakkataa rakkoo baasu akka sabaatitti waan Oromoo hojjennu nu utubu. Sponsor nu godhu. Namummaa isaatiin nu bira dhaabachuu. Oromoo fakkaattee jiraachuudha biyya laallee jiraatte. Biyya keettas garagaltee nyaattee liqimsuu qabda. Achi garagaltee nurraa liqimsite taanaan nuuf fayyaduu jechuudha. Inni garuu nuttis garagalee liqimsaat daatas nutti garagalee fayyadamaa daataan keenya nu hojjechaat qarshiin illee nama rakkatu cinaa nu dhaabachaa nama ture jechuu barbaadeen. Ani qeerransa san beeku yeroo nama gargaaruun beeka malee yeroo namoota gargaarsisuun beeka. Amma asitti eega dhufe sagantaa geemaa tapha guddaa qaba. Beeksisa hundi keenya akka hojjennu dirqama keenya baana nagasaanis asumarraa dhaga'u rakkina baay'iseetiif wal baruu dandeessanii san dura beekuu dandeessanii warra of beekee waan dhalootaa beekee saba keenya support godhu ta'uu isaa beekaadha. Lafa lafa jira ilmi dhiiraa biyya alaallee jiraatee biyya keessa illee jiraatee kan namummaa qabu. Kanaaf asirra teenya beeka. 100 yoo 99 nu arrabse yookaan 90 nu xiqqeesse namni 10 immoo nu faana jira jechuudha. Rabbi guddaa wajjin. Kanaaf galatooma qeerrensa na dubbisuus baattu profile kee buufadheera guyyaa waan an beekuu fi dirqama kiyya nan baay'achuu barbaadeen namoota akkasii kana cinaa dhaabbachuu qabda warra asirra jirtan. An akka geeraa afaan illee cheekii feekii hin taane nuun barreessine riyaala 1000 nu barreessiteetuma deengadda osuma galchitee ergitee dirqama kee baate waan taateef baay'ee si jaalanna baay'ee si jaalanna. Galatoomi artisti Tufaa nama gargaaruun dirqama waan qabduuf qofa nama hin gargaartu. Maallaqa qofa miti kan nama gargaartu. Sa'aatii kee asirra teessee yeroo baay'ee nama gargaaru yaadan nama gargaaruun gorsa namaa kennuun qabeenya namni namaa kennu caala jechuudha. Kanaaf wanni guddaan anillee gastii nama baay'ees hin deemu gastii muraasan deema yoon deemes. Mubaarak kanas dhiyoodhumaan bare malee namoota anas keessaa beeku nam tokko hin jiru. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e Naggasaallee yoo ta'e dhiyoo sababuma baay'iseetiin wal argine Naggasaallee yoo ta'e Tufaallee sababuma saniin haasofne haasaa akkasii kana jechuudha. Geeraa Shawaallee gaafasuma wal argine sababuma saniin wal barree dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jechuudha. Gastii nama baay'een deemu yoon deemes ifaan ifatti akkas miti ani karuma jalaa karuma keessaan deema malee karaa fuula fuulduraan hin deemu. Ammoo kan dhufutu caala. Kan dhufutu caala. Waggaa 100 hin jiraannu beektaa? Kanaaf wajjinumaan jirra, walumaan jirra. Boru guyyaa hambiraati. Wal argina, qaamanis wal argina. Artisti Tufaallee sirbuma isaa kanani an sirba kana beektaa garaan itti nan jabaatu. Sirbuma isaan beeka malee hin beeku. Garmalee si beeka. Shimala qabatee sirba yeroo baay'ee waan ta'eef sin beeka sirriitti. Yaa nan jaalladha. Sirbullee hin beeku garuu nan jaalladha waan Amma ta'eef. laalati namoota akka keetii namummaa qaban namni namummaa bahee amma gandummaa wal tumsaa wal beekumsa wal tumsaa jalqaba leellisuu qabdaa cheekii sii barreessuudhaaf jala fiiguu qabdaa nu nama hin qabnu rabbi malee namoota akka keetii qalbii jijjiiratanii umrii dargaggummaa qaban kun support nu gochuu qabanii sponsor nu godhuu qabanii yookaan laali nu amma maalitti deebine Gootummaan artistii istiidiyoo qofa ta'e amma gadi ba'ee homaan hojjetu haalli adda addaa daangesseera. Bakka jirru waa hojjechuu yoo dadhabne garuu bakka teenyu bilbilaan nama fayyaduudha qabna beektee. Bakka teenyutti halkan taa'aa bullu namaaf taanee darbuu qabna. Bakkuma jirtutti waan gaarii dubbachuudha. Saniif asirra teenye jaalannee miti. Namni baay'een maal naan jedhan gastiirra teessee nama dhukkubsatee hojii bu'oofsee ija balleessitaa bakka hundatti si ergaa ta'e kasaa 11 teessaa hojiin qabdu illee siin jedha namni. Waan baay'ee naan jechaa ture namni. Maaf nama dhuunfaa sagalee taatellee sin jedha. Yoo akka sabaatti sagalee taate siyaasa taati akkam taana? Tanaanuu rakkanne nama dhuunfatuu gargaarsisuuf moo ajandaa taati? Ni rakkannee jechuudha. Maafaan asirratti kaase namummaa waan asi biratti argeefan kaase waan biraa miti namoota Mubarak seenaa kee beeka waan taateef namoota nama gargaaran baay'een akka jiran akkuma faallaa keenya jirani warra akkanaa kanatti abdannee waa gochaa turre jechuudha. Gaafa Maarqos 50,000 kenna jedhee giiftii kennaa ture deengadda Maarqos seenaa baay'isee beekamoo Waanuma seenaa namaa beekee dhaloota gargaarufi. Bakka hundatti nama argamee nama support ta'u nu maal goona? Itti abdannee deemna maaliif akkana gaafa akkana baana? Isin waan nu duuka dhaabattaniifi. Namni dubbatu bar sagaluma ta'a malee maal qaba? Maalitti jira humtu hin jiru. Nama jajjabaan gaafa du'u jiraate kan asiin xiqqeessoo jiraate dakana support godhu jiraatedha. Yookaan Oromoo uffata aadaa uffatee gaafa irreechaa fi gaafa wantii qofa wal duuka yaa'ee gaafa rakkoo nama 500 1000 haasa'u kana irraa waa arguu hin barbaannu nuti amma nu. Nama namummaa qabaatee gaafa rakkoo baay'inaan wal bira dhaabate. Nama gaafa geemii geemii nama 50,000, gaafa rakkataa nama 500 kana immoo akka itti jijjiiree namummaa qalbii jijjiirru wallaalle jechuudha. Kana maaliif asiniin jedhe? Warri namummaa qabu nama gargaara bira jira. Waanuma fedhe haa ta'u, akka sabaatitti Oromoo ta'ee, nama keenya ta'ee, nama dhiigummaa kee himatu ilaalcha tokko malee, ilaalcha tokko malee akka wajji dhaabannu abdii guddoo qabna. Waan hojjennu waan gurguddaa wajji guddaa hojjenna. Jabaadhuu sin jechuu barbaadanii asumaan tapha geemii qaba. Tapha geemii isaa san booda immoo yookaan immoo tap tap gochuu diddan an dabbasuma kiyya naa galchuu itti gammanna, gaafsaniin taphanna gara boodarraa jechuu fi warra jalaa dubbiin barbaadu. Namni yoo dubbatan nama dheessa. Yoo nama fa'aa arrabsa fa'a, yoo waan nama xiqqeessa fa'a, waan akkanaa qaba qaba istaayiliin TikTokii kun waan taateef, yookaan immoo waan saalaa fa'aa haasofte, waan safuu cabsu fa'aa haasofte waan jechuudha. Baay'ee namaa TikTok irratti, imo irratti walii du'eetti Facebook irratti ka'a. WhatsApp irratti walii du'eetti Telegram irratti wal ajjeesa waan taateef hiikkaan qabu kun. Asuma irratti walii duunee ka'uu qabna jechuudha. Dhugaa dubbanne. Irra asitti dheeresse dubbachuun kiyya beeku waanumaan garaa si qabuuf hammeenya fi miti. Waanumaan garaa si qabuuf hammeenya. Homaa rakkoo tokko jiru, wal dubbisnaa, waliin jirra. Hundi keessanuu qaama keenya, maatiidha. Waliin jirra. Homaa miti, gara fuulduraatti deemna. Gara fuulduraatti qofa of duuba deemna. Fayyaa naa taasisillee. Carraa nama hedduu fudhanneeti. Haasaa baay'ifneeti. Nama lulluqqatee, ifa fakkaatee, biiftuu fakkaatee, cooma nyaatee. Homaa rakkoo tokko hin qabu, dhiyeessi dhiyeessi. Achi mattaa'u. Amma Carraa galateeffachuu keebeekii fa'aa jira. Dandeessu. Torba barreeffachuu Keebeekii fa'aa dandeessu. jira. Namoota as keessa jira. Dubbataan dubbii, dubbataan dubbii baay'isaniif gaarii miti. Nama dhaggeeffachuu gaariidha beektee, dubbachuu baay'isuun gaarii miti. Nama dhaggeeffachuu, nama qalbisuu gaarii. Keebeekii fa'aa gubbaa jira. Uzee fa'aa cinaa jira. Isaan haa dubbatanii nuuf galcha. Warri dubbachuu barbaadan carraatti ni kennine. Yoo jarri kun dubbachuu hin dandeenye immoo namni kan biraa, namni dubbachuu danda'u torba barreeffadhaa galaa. Waa biraa miti, uummata galateeffachuu. Nu nagaadhuma sin gaafachuu malee waan dubbannu hin qabnu. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Artisti Tufaa, hundumti keessan uummanni mana kana keessa jirtan. Jirra, jirra, baga jiraatte. Baganaaf jiraattan sanyiiwwan koo, jireenyi gaariidha. Ayyee, nagaa oolle, nagaa ooltanii. Nagaa galateera, akkam jirta? Jirra, jirra. Nagaa, alhamdulillah. Kunillee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Jirra, Muhammadii keenya, baga nagaan dhuftan. Baguma nagaan dhuftan, nama guddaa. Eeddanii duraan dursee baga nagaan nu eeddan. Waa hunda dubbachuu irratti hedduu galatoomaa, ulfaadhaa. Waan lammiin gootu hundaa gootaniirtu. Isinuma jala taa'ee garuu isin hordofaa ture. Yeroo hedduu gastii na seensisaa jedhee kadhadhee dadhabee dhiise. Galatoomaa, ulfaadhaa, rabbi jazaa keeriin isiniif haa kafalu. Maali, ilmi namaa du'ee biyyee walitti haruu irrallee jiraatee wal bira dhaabbachuun waan tokko. Reeffa baay'isee galchuu keessan irratti dhugaa gaafa waan san dhaga'u nin hordofellee, haga tokko nin boo'ellee, nin gaddesi. Waa hedduus keessaan nan mul'ate. Alhamdulillahi, rabbi isin gargaaree baga galchitanii. Hedduu isin galatoonfadhaa. Uummata Oromoo birattillee rabbi birattillee galata guddaa qabdanii isin jedha. Haa ta'u malee, wanni asirratti na seensisaa jedheellee hedduu isin gaafadhee fi sababa tokko qofaa asirratti miidiyaalee gurguddaa kana irratti yaada tokko dabarfachuu barbaada. Inni sunis maali? Nuti uummanni Oromoo 1980moota keessa yeroo lolli gurguddaan uummata Oromoo irratti deebi'ee fixiir boruu meedaa irraa eegalee haga gartee cali calanqoo, aanolee, azulee, bakkoota hunda keessa Oromiyaa keessatti lolli raawwatame keessatti 10 miliyoona keessaa 5 miliyoonitti deebi'e jechuudha uummanni Oromoo. Yeroo sanaa ta'u baqatee biyyaa hin yaane, biyya gad hin dhiifne, bakka jiru maratti wal gorsee gattaa'anii mari'atanii ka'aniiti haala kamiin wal baraarraa, haala kamiin biyya teenya irratti, biyyee teenya irratti hafnaa ka jedhurra mari'atame. Marii san irratti maaltu gaggeeffame? Nama deebisanii ijaaruu, waliif fuusisuu, haala saniin Oromoo adda jirtu sana horsiisanii sadarkaa kana ga'an. Kanarratti uf duuba deebinee achii as dhufnee eega bara kana geenne, godaansi hamaan biyyarraa deemamuu ka eegalame bara Mallasaa keessa. Yeroo san 2003 irraa haga 2016tti, 11 akka toora dhiyaatutti baara hara'aa turan. Dooniin fe'anii baara garagalchanii biraa deemu. Haga sadarkaa walalooti barreessinee, haga sadarkaa waa dubbannu barreessinee, waan nu dhagaa dhabnaanis, akka ammaa miidiyaanis hin guddanne, irraa cal'ifnee usne. 2011 irraa keessattuu warra karaa galaanaa yaa'u, karaa Liibiyaa yaa'u, ka qurxummii irraa hafe dallaalatu qabee, waan inni dhiisee biraa ba'e gurgurachiisee, haadha abbaa soda hambisee, isaas achi baasaa achi dabarraa huduuda border Suudii fi Yaman jidduu geennaani hirmaata rasaasaa ta'ee hafaa jechuudha. Mee waan isin dhibu, 2004 qofa keessatti yoo daataan laalamu nama 224,000 wayitu gartee karaa galaanaatiin karaalee lamaan kana keessan garas ba'anii jechuudha. Namoota agasii keessaa ka biyyatti deebi'e nama muraasa. Yoo xiqqaate gara 100,000ti. Kunoo eessa jira, yaa obboleeyyuuti? Lubbuun jiraa? Inni kun kagaagura dhadha'ee akka kinniisaati keessaa gad argufee yaasa'aa jiru, networkii dallaalaa ka golee Oromiyaa hundatti diriirfamee deemaa jiru. Kana qaamni mootummaallee arguu dadhabe, afooshaan arguu dadhabde, abbootiin amantaa arguu dadhabde, abbootiin gadaa arguu dadhabde. Oromoo wanni taate arguu dadhabde. Hayyee, ilmi isaa ni baya, ni du'a, akkuma kana gala. Dheengada mucattii tana hin baasan, bakka dalagaa isiiti hin duute, inuma galte. Abbaan kee eenyu jedhe, dhiinni kee eenyu jedhe kan qoratu hin jiru. Kanaaf an gabaabumatti waan jedhuu barbaadu, obboleeyyan tiyya, isinitti illee dheeradhe nallee xinnoo hin ufillee wannan jedhinaati. Haalli amma itti deemaa jiru kun furmaanni keenya maali? Dhaloonni kun qabeenya biyyaati. Dhaloonni kun warra biyya tana dhaalu. Nuti fakkeenyaaf amma umurii teenya waan gabaabduu lakkaawwanna malee dheeraa akkasiin ta'uu maluu dhabuutu mala. Dhaloonni kun kayoo rakkoon takka dhufte biyya tana gartee diina san irraa ittisuu danda'u karaa hin malletti dhuma ta'aa jira. Yookaan round hand serve cleansingiitu raawwatamaa jira. Bara jaarraa gartee duraanii keessa gabra gurguramaa ture, jaarraa 21ffaa keessa har'a nutu harka keenya wal gurguree wal fixaa jira. Kun akkamitti dhaabbatuu qaba? Akkamitti gartee intala teenna, ilma keenna qeetti hambifanna? Haga yoomii boonna? Haga yoomiif ergannee kaanee reeffa eegganna? Kanaa maaltu nuu mala? Yaa ummata keenya, hin cadhisinaa, dubbadhaa bakka jirtan maratti. Rakkoon tun gartee dhageettii haa argattu. Ilmi namaa gandatti haa hafu. Osoo fakkeenyaaf daataa karaa Yemaniif Yemen qofa osoo gabbaasanii mul'atee ka dubbatamu taate, yookaan gandi Oromiyaa kun guutuun ganda booyaa ta'ee hafa. Yaa obboleeyyuuti, kana argine madoofne dadhabne. Amma nuti qaama kamittuu siyaasannee wanni quba qabnu hin jirtu, namni keenya rakkoo irraa haa baraaramuudha. Ka gama seeraatiin baay'ee nagaa argatee naga galaan jiru bara. Baqattummaan isteeta Arabaatiin baqatamu Oromoodhaaf bu'aa fidaan jirtu, dhiibbaa fi kasaaraa fi bara baraan reeffa fe'achuuf. Anis akkuma dheengadda baay'isee sanitti gadi baay'ee dhabnaan reeffa fe'atee nama galfatee irraa tokko. Kanaaf wanni gootan miidiyaa gurguddaa irra hafeera irratti dubbadha. Haala wanni kun hafuun, haala dhaloonni biyyatti hafuun irratti yaada dabarfadha. Wanni kun dhageettii argattee dhiibbaa uumte gama tokkoon hambisuu hin dandeetti. Keessattuu afooshaalee gandaa irraa eegalee imaamman masgiidaa, abbootii amantaa ulaagaa kamiinuu irra jiran waan kan irratti haa hojjetan. Fakkeenyaaf dogongorri gurguddaan keessa jiru, biyyoonni addunyaa tun ta fakkeenya argitan tun samiirraa maallaqni roobee fennaan hin guddanne, hojjetaniitu ka guddatan. Namni keenna dalagaan hojii jirtu Itoophiyaa irra jirti. Fakkeenyaaf dhagaa baachuu, biyyee qotuuf, jimaa aramuu qofa yoo taate maaltu jira mee? Maaltu jira? Kana hambisuuf abbaan ilma isaa ka 700,800 dallaalaa baasee kaffalsan yoo ilma isaatii kennee manatti bakka itti godhee ka'ee akka inni dalagatee jiraatu godhe. Furmaata argachuu danda'a. Gama biraatiin high school keessa dhimma dalagaa yoo barsiisan, osoo namni yuunivarsiitii seennee waliin dabarre, gaafa bahe focusiin isaa dalagaa irra ta'a, maal uumadha jedhee barachuu danda'a. Asirratti maatiin gartee abbootiin gadaa, abbootiin amantaa haala jiru yoo ka barsiisan taate, intalti baatee alatti hin duutu, ilmi bahee alatti hin du'u, wanni kun ni hafti, ni baraaramaa. Haa ta'u, yeroo ni dheerata. Achi deebi'an mallee gaafa dargiititti, yeroo dargii namni yoo baqatee alaa bahe, yoo takka huduud border irratti qabame, ulfina guddaatu isa mudata, yookaan ajjeefama yookaan hidhama. Har'a ammoo wanni sunillee hin jirtu. Huduudni bakka hundaan banaadha, namni cabsee yaa'a. Kun dallaal seeraan alaan bakka hunda networkii ijaarate, karaa seera qabeessa fakkeessee achi yaasee kan irratti taphatamaa jira. Kana hambisuuf irratti hojjedhaa. Isinit dheeradhee, na affeeruu keessaniif hedduu galatoomaa. Mubaarik Musammaa, ulfina guddaa qabda. Arrabsamtellee, reebamtellee, waa hundaa argine, garuu duubaan dhimma hordofnaa hin dubbannu, haasofne haa ta'u, dubbachuullee hin dhiibne dhimma keessa. Galatumaa, ulfaadhaa hundi keessanuu. Waan kana mee irratti yaada, haala kamiin hafuu akka qabu. Nu salphina guddatti deemaa jira. Deemtee deemtee qe'een Oromoo onatti hafuudhaa deemti. Kana jalaa wal baraaruu irratti haa hojjennu. Galatoomaa, ulfaadhaa. Hundi keessan iyyuu naa galatoomaa, ulfaadhaa. Waan isiniin jedhu hin qabu. Dhugaa galata guddaa uummata irraas qabdu, anarraas qabdu, galatooma. Galata raafaa, horaa bulaa, wayyama. Ulfaadhaa, galatooma. Uummata, ulfaadhaa, galatooma, yeroo gaarii qabaadhaa.